Ashama kan jirtuur doftoota keenya sagantaan keenya kamisaa eegalamee jira. Finciltootni Tigraay naannoo Affaar keessaa bahuurratti yaada mootummaa federaalaa fi TPLF. Ragaa waraanaa jiruun garuu mo'ameetu achi bahe. Akka itti bahe irratti ammoo konkolaataan bahe. Xiyyaaraan bahe. Lafoon bahanii garuu bahaniiru. Erga sadaasa darbee Sudaan lafa Itoophiyaa seeraan ala qabattee jirti jechuun ministeerri haa jaalaa himachu. Ta'iiwwan dinagdee ijoo bara Itoophiyaa xumuramaa jiruu fi waa'ee walleewwan haaraa afaan Oromoo dhiyeenya bahanii ogeessi waan jedhu. Qabiyyeewwan garaagaraa mul'achuu jalqabaniiru. Qulqullina viidiyoollee, qulqullinni sagaleellee, qindaa'inni muuziqaallee akkaataa baay'ee fooyyee qabuun dhiyaachaa jira. Ani Galaanaa Balaayi nu waliin turaan isiniin jedha. Finciltootni Tigraay Affaar keessaa mo'amanii bahuu mootummaan hime. TPLF ammoo mo'amnee miti jedha. Bakkeewwan naannoo Affaar naannoo Tigraay daangessutti seenanii ka turan finciltootni Tigraay mo'amanii naannichaa ba'aniiru jedhan dubbii himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaaddar Diinaa Muftii. Dubbii himaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa Affaarii bahuu mirkaneessanii jiru. Eliyaas Mulugeetaa dabalee isinitti hima. Mootummaan federaalaa fi naannoon Affaar akka jedhanitti. Baatee adoolessaa as naannoo Affaar kan seenan finciltoonni TPLF aleellaa raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa Affaariin tarkaanfiin irratti fudhatame naannicha baheera jedhan. Dubbii himaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF Geetaachoo Raddaa Affaarii bahu mirkaneessaniiru. Garuu kan baane mo'amne miti jechuun Rooytarsiif himan. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Diinaa Muftii ibsa har'a kennanii irratti odeeffannoo waraanaa qabnuun tarkaanfii waraanaa irratti fudhatameen mo'amee bahera jechuun dubbatan. Waanta haalli kan Affaar mootummaan beeksifnootni mootaa'u mootaa sana tawaalaan mootaa'u. Humni TPLF naannoo Affaarii bahe kan jedhu irratti gammadee bahe moo bahe waan jedhamee bahe isa isin qulqulleessa akka itti bahe gaaffii oomaatuu hin qabu durumaaniyyuu kottuu gali hin jedhamne. Mootummaan dhukaasa gam tokkoo labsuun erga achii bahe booda. Maaliif hordofee dhufe amma maaliif deebi'ee deeme ragaa waraanaa jiruun garuu mo'ameetu achi bahe akka itti bahe irratti ammoo konkolaataan bahe xiyyaaraan bahe lafoon bahanii garuu bahaniiru xiyyaara garuu hin qabani dubbi himaan isaanii kana jedheera. Naannoon Affaar bakkeewwan finciltoonni Tigraay qabatanii turanirraa lola walitti aanee gaggeeffameen guutummaa guutuutti akka bahan taasifamu gaafa wiixataa eegalee ibsaa ture. Biiroon koominikeeshinii Affaariis godina Fantii Raasuu irraa finciltoonni Affaar akka bahan taasifamu ibseera. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa naannoo Affaar keessaa bahuu Rooytarsiif mirkaneessanii ta'us mo'amanii akka hin taane dubbatan. Hin mo'amne naannoo Affaaritti walitti bu'iinsi hin turre. Kanaaf sochii waraana isaanii gara bakkeewwan gaarreen Amaaraatti sochoosneera jechuun himan. Himannaa gama bitaa mirgaa jiru qaama walabarraa mirkaneessuun rakkisaadha. Ta'us torban muraasa dura TPLF bakkeewwan naannoo Amaaraa keessaa akka bahu taasifamaa ture. Dabalataan TPLF hidhattoota isaa Amaaraa fi Affaarii baasuusaa gama Televizyinii Tigraay himeera. Ibsa Televizyinii Tigraay irratti darbeen bakkeewwan Affaarii fi Amaaraa keessaa kan ba'an mootummaan lammiilee nagaa lolicha irratti hirmaachisuu isaati jedheera. Mootummaan federaalaa xumura baatii Waxabajjii darbee labsii dhukaasa dhaabuu gam tokkee labsuun waraana Tigraay baasee ture. Haa ta'u malee TPLF faalduree malee dhukaasa akka hin dhaabne ibsuun aleellaa banuun bakkeewwan Affaarii fi Amaaraa seenanii to'atanii turan. Torbanoota muraasa darban raayyaan ittisa biyyaa humnoonni addaa naannolee akkasumas milishoonni bakkeewwan finciltoonni Tigraay qabatanii turan gadhiisuuf lola cimaa gaggeessaa akka jiran gabaafamaa ture. Kanaanis mootummaan federaalaa injifannoo galmeessaa fi bakkeewwan to'ataman gadhisiisaa akka ture akkasumas finciltoonni TPLF bakkeewwan irraa yoo gadhiisan lammiilee nagaa irratti haleellaa raawwachuu fi qabeenya mancaasuu isaanii himataa ture. Torban darbee godina Gondar kaabaa aanaa Daabaat bakka cinaa jedhamutti hidhattoonni TPLF lammiilee nagaa 120 ol ajjeesuu isaanii jiraattonnii fi bulchaa naanichaa BBC'tti himanii turan. Sudaan lafa Itoophiyaa walitti bu'iinsa kaaba biyyattii mudate hordofee qabatte osoo hin gadhiisiin haga ammaa turuun ishee rakkoolee gama dippiloomasiin bara 2013 keessa Itoophiyaa mudatan keessaa tokko ta'uu dubbii himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa
ambasadar Dina Mufti Maniru. Dimota waktawa rakkolee gama diplomasiitiin bara 2017 keessa biyyattii mudatanii fi milkaa'inoota argaman ilaalchisee miidiyaaleef ibsa kan laatan ambaasaaddarichi rakkoon jiru Sudaan hanga ammaatti lafa Itoophiyaa qabattee turuusheetii jedhan. Itoophiyaan dhimmicha of eeggannoof tasgabbiin ilaalaa akka jirtuu fi furmaatawwan diplomasiif dursa kennuun furuuf socho'aa jiraachuushee siman. Rakkoon dhimma lafaa Itoophiyaaf Sudaan gidduu jiru adeemsa biyyaaleen lameen dhimma daangaarratti kanaan dura ittiin hojjechaa turaniin akka furamuuf Itoophiyaan fedhii akka qabdu ambaasaaddar Diinaan himaniiru. Gama kaaniin reeffi namoota 30tti siquu baatii tokko dura laga Takazee keessatti argamuusaa hordofe Sudaan ambaasaaddara Itoophiyaa Kaartuumitti argamu waamtee gaafachuu ilaalchises Diinaa Muftii ibsa isaanii har'aa keessatti kaasaniiru. Itoophiyaa ambaasaaddar kaartuum tatartu mindinaalichi miilaa nagar zazza ripoorti yellemin kana irratti gabaasa ballaa hin qabu garuu kanaan dura dhimmi naannoo Affaarii fi Amaaraa keessa gareen seeraan alaa kun waraana geggeesseen miidhaa irra ga'een miidhamtootaa fi namoota du'an lakkoofsa olaanaa qaban konkolaataa siinootiraakiin fe'ee akka deeman yaadatama. Dhimma kanarrattis raayyaan ittisa biyyaa waan kanaan irraa fayyadamuuf jechuun ibsa baasee ture. Ammas kan ta'e kanuma. Ambaasaaddara keenya dhimma kanarratti mariissanii yookaan gaafatanii ta'a. Dhaggeeffattoota odeessaalee gaggabaaboo muraasa miseensonni garee walabaa fi maanguddoonni addunyaa The Elders gareewwan waraanaa Tigraay irratti hirmaachaa jiran waraana dhaabuun akka mari'atan jajjabeessuuf tarkaanfiin akka fudhatamu mana maree nageenyaa UN gaafatan. Addunyaa irratti rakkoowwan mudachaa jiran keessaa waraana Tigraay dhimma Afgaanistaan Miyaanmaarii fi Paalestaayin kan kaasan maanguddoonni kun waraana kana dhaabsisuun gidiraa kana dhaabuuf filannoo geeddaraa hin qabnedha jedhaniiru. Waraana Maqdalaa bara 1868 booda qabeenya mana amantaa Ortodoksii waraana Biriitishiin saamame waggoota 150 booda dhaabbata biyya UK tokkoon caalbaasiin bitamee Itoophiyaaf deebi'uu fi qabeenyi saamame kitaaba qulqulluu fannoo gaacha namootii fi faaya mana amantaa fa'aa of keessaa qabaa jedha UKtti embasiin Itoophiyaa. Odeessaalee kabirootti ceeneerraa Itoophiyaan bara xumuramaa jiru kana keessatti wantoota gaarii maqaan ishee ittiin dhahame caala waraana sadaasa darbe dhalateen walqabatee dhimmi ijoo mana maree nageenyaa biyyoota gamtoomanii dubbii ijoo biyyoota gurguddoo addunyaa fi mata duree miidiyaalee addunyaa taateetti. Ta'us akka lakkoofsa Itoophiyaa bara xumuramaa jiru keessatti gama dinagdeen Itoophiyaa keessatti ta'iiwwan ijoon raawwataman maal fa'aadha? Iliyaas Mulugeetaa muraasa isaanii nu yaadachiisa. Gama jijjiirraanootiin Itoophiyaan bara 2013 fooyyeensa diinagdee taasisuu kan jalqabde nootii birrii abbaa 1,500 waggoota 20 ol itti gargaaramaa turte jijjiiruun nootii birrii haaraa ifa gochuudhaani. Biyyattiin seenaashee keessatti yeroo jalqabaatiif nootii birrii abbaa 200 maxxansiteetti. Biyyattiin nootii birrii duraan turan jijjiiruudhaaf baasii biroo osoo hin dabalatiin maxxansiisuuf qofa birrii biiliyoona 3.7 baasii gochuushee ministeerri muummee yeroo sana beeksaniiru. Gama miidhaa waraanni Tigraay qaqqabsiiseen ammoo waraanni kun haga ammaatti biyyattii hangama akka baasee odeeffannoon ifa ta'ee jiraachuu baatus akka ragaa Trending Economicsitti baasii waraanaa hanga dhuma muddee dhuftutti doolaara miiliyoona 502 qaqqabuu danda'a jedhameera. Barreessaan olaanaa UN Antonio Guterres waraanni kun kaaznaa biyyattii keessaa doolaarri biiliyoona 1 ta'u akka ba'u taasiseera jedhaniiru. Gama qaala'insa gatiitiin ammoo Itoophiyaa keessatti qaala'insi jireenyaa hammaachaa dhufe jiraattota magaalaa hedduuf qormaata ta'uun tabba hin baamneeti ta'eera. Agarsiiftuu qaala'insa jireenyaa kan ta'e gatiin akka malee dabaluun ji'a hagayyaa keessa 30.4%tti guddateera. Akka ragaan ejensii istaatistiksii Itoophiyaa agarsiisutti ji'a hagayyaa keessa gatiin midhaan nyaataa 32% guddatee waggoota kurnan baay'ee keessatti daballii gatii biyyattiin agartee hin beekne 37.6% ga'eera. Gama gatiin sharafa alaa qaala'uutiin ammoo hanqinni sharafa alaa rakkoo biyyattii ijoo ta'ee waggootaaf itti fufe bara kana keessas akka malee dabaleera. Baroota keessatti haala adda ta'een dabalee gabaan doolaaraa baankitti tokkoon isaa birrii 43.6% sharafamaa jira. Gabaa gurraacha jedhamuun kan beekamu irratti ammoo sharafni alaa doolaara tokko naannoo birrii 70 kan jijjiiramu yoo ta'u garaagarummaan gabaa idilee waliin jiru birrii 20 oliin ta'uun isaa ogeessota diinagdee dhimma yaaddeessi ta'eera.
gama hayyama telekomi harati namo industri telekomi wagota dibbaf di damijaf harka motumma ture banataisun Ethiopian hayyama telekomi kankenite barakena kesatti gaba telekomi Ethiopia kesatir machuf albasi de la dunya taisfamen gurmum safaricom warakeni andufamu dolara million ibasadetif shantaman moti.